marata hergamaa gubbaarraan ilaallaan balasee caleedha. Huuba tokkoon qabu marati mataadha, adii balachuudha hijas hawwattuudha. Maranni hergamaa uffannaa gamnummaa kan gamnaan qophaa'e, hergamaaf kan tole hergaaf kan himale. Irrisaa taliila jalli siicoof haafa, mataarraa futtaanaan fooliin jala jiru foolii raqa gaaraa xiichaa dhibee bara katti ergameef farra. Safuu baasa lama maranni hergamaa isheen gadaa kanaa, kajaarraa kutteenis wal umarraa muraa. Foggabbaa ishee nyaatu ani yooman qaabadhee jala ishee qoradhe, adii irra keessaan miira koo shooshiltee arjummaa koo jalaan lootee natti seente. Kan gamaa hasceete sanyiin guuree gulloo, haga baatteen binu kabbaan buttaan qalle haata teeteen qabne. Sanyiin gadaan beekne huumamattis ba'uun jiidha qabatanii huumaa kan jajenne. Ta'uu ishee soon beekne hooyiruu koo seente itti gangalatte tolchatte biqilaa koos hoolaa goote. Anis kanan beekne keessummummaa dhufte jedheen keessummeesse, ittan qale nan hobaase. Irraa nyaattee herga dhugdee karra koo millattee garba qeessa maseensite, goromsa koos dhankaaksite. La'anuma bubbultee keessa koo erga bartee, butomee ol kuttee diinqatti taakkitee natti rarragatte. Anis haadaan cabse waan tolaati jedheen ciisee matti romme. Kan xabiisa beektu kan hergamni fiissu, marxoo lafa naxxee narra kombolaate. Anis dhugaa se'een afaf godhee qabee buddussa hammadhe, miiraanis fagaadheen culluu jedhee sokke. Edaanuu naan galle isheen fucha heegdi, dagannaa koo garraan narraa sololaatee waanatti kudhaamte. Surrii koo soqoluuni qalbi qolee gootee, achiis burjaajofnaan natti dhoqonooftee. Qabaatii na baatee na keessa gam'aamte. Foggabbaa ishee nyaatu anaafoo naan galle loosaaf milissaan ishee, takkeeffi tarakkeen ishee, ossaaf qimmiiddaan ishee, jibbaaf jaalalli ishee, gondolchaaf luggaan ishee, sussukaaf deemsi ishee sosoodda naan baane na keessa ful'aate. Intalti orroballaan sanyii warra boofaa kan harrabni dhaanqu, dhaqas galas haamtu kanaan natti dhufte. Marata hergamaa mataatti marattee, foggabbaa ishee nyaatu kanaan natti dhufte. Jaalalaan da'attee bakkee haddeeffattee keessa cilee goote, onnees dhiiga boottee harraba qarattee kanaan natti dhufte. Summii hareerrattee waan akka xibaaraa falfala daftaraa, isa huumaan faallaa huuka hawwaallattee kanaan natti dhufte. Intalli horroballaan hergama qabattee. Anna qofa dhufte jedheen yaadan ture, hedaanuu hergamni nu cufa marsite. Anaan kan na dhibu ayyuun heessa dhaqee bada barasan, maaf quusa dubbisee dursee waan nuun raagne. Moo oolaa bara sanaatu kuusa garaa hin qabne. Ilaamee sanyii koo falfaltummaa hin qabnu, kuruuruu halkanii sassaabduu waan hambaa, waangoo bifa badii akka warra isaanii yaabbachuun mandhaangne. Hooyiruu akaaffannee dhaabnees magarfannee, loongulas bobbaanee jaarraa meeqaantamii fi keenyarra keenyumaan odoo nama hin geenye, keenya wajjin jiraannee hila hammaa geenye. Duubaa yaa sanyii koo anaan kan na dhibu warra guuree boofaan eessumaan wal geenye. Foggabbaa ishee nyaatu maal rorroon hangana? Gaaffii kootu kana. Keenyumaaf nu haadhu, keenyaaf nu ajjeesu, keenyaafis nu hidhu. Achiis laanataa kun summii nu cimmisu. Duddaan nutti galuu finna keenya qalu, faanas nurkaa gatuun saree nutti qalu. Safuu kun raajiidha. Maal barri gaalgalaa dhirsa manaa baasee gaarayyuu fooggalaa. Dhirsis gaara gala, gaarayyuu konmooma. Ilmi jilbaa deegee obbaatii durooma. Warri ceeran beekne qe'ee keenya seenuun cincaa cincessu. Warra cookkoo deemu fardi isaanii boofa isa guuleen beekne.
isa saggaarsiisuun marata hergamaa mataatti maratuun nu keessa maammadu bitaa deemu dhugaa qeeru hama raasuun jibba baasu dhadhaa jibbaas kutatanii ganda guutuu hadda dibu obboleeyyan gidduu jaalala hanqooquu jibba gidduutti hodhu kan dhadhaa jibbaatiin hadda isaa ibsanis yoosuu kan labbaa maratas maratee dhiiga isaa bobbaa waan isaa yoosoo hin beekne obboleessana warri sanyii boofaas gariin achii baabsa kaanis asii baabsa obboleeyyan lamaan waliin dhabanaasa jaalalas kolaasee jibba gidduudhisa egaa akka kanaan maranni hergamaa jibbanuu qarqabdee hadhooftuu jibbaadhaas xebbee qiccee nu mora hunsiisuun addaan bittinsitee nurratti goobante nus erga guyyasii erga bittinnoofne maranni hergamaa nurratti goobante jaraan asiif achiin hadda baane asiif achi achiif asi erga guyyaa sanaa achii lammiitu lammiisaaf ata asii lammiitu lammiisa ata achii gamoo gaansee gamoo horaa asii godooyyuu diiganii ilmi namaa badhee bula erga guyyaa sanaa achii tiksituu mirga namaati asii mancaaftu lubbuu sabaati achii dhaqaa qotee magarsiisaa asii lalisaayyuu gubee dhabamsiisa erga guyyaa sanaa achii dhalchee guddifata asii qaama saalaa qaruuraa rarraasee waajuuweedhaan taphata erga guyyaa sanaa achii haati lakkuu deessee sanyii horti asii deessee piilsii sooruun sanyii kutu erga guyyaa sanaa achii ilmaan ofii biyya hambaatti erganii PhD'f maastreetii barsiifatu asii kunoo ishee keenyaa yuunivarsiitiitti heeganii qiyyaafannootti baratu erga guyyaa sanaa achii maqaa jaalalaatiin Aksumaayit attaallalau qananii koo gondolchiti asii duubaan qabeenya isaa gadi folti erga guyyaa sanaa erga gaafa cabnee maranni hergamaa nurratti goobante asii hanaa dhufuun itti kaatu achii jarri warra abzulloo min abbaatuuf wadda hadigin lubbuu kutu erga guyyaa sanaa erga shooshilamnee shiraan dhudhahamne asii guyyaa nama jeesuun cubbuudhaan nutti lal'abu aduun dhiinaan kilaashiidhaan nu guggubu erga guyyaa sanaa achii alaabaa biyyaaf faaruu qopheeffatu asii alaabaa amantiif lagaan garlamee dhaabanii wal nu kolomsiisu erga guyyaa sanaa dubbiin keenyaaf saanii asiif achiin hadda baate ilaamee jaranaa ilaameen gaariidha mee na jalaa fuudhaa dubbichoota akkanaa maratni jalqabaa baaltokkeen heegalte akka ittiin dammaqneef yeroo waliin gaararrooftee bifa biraan gadi ba'aa har'a geesse egaa jara keenyaa maranni isheen baaqeen xurree tokkoon nutti seente numaan waliin hidha nuun waliin gaadiyaa daggoo nutti dhoofte bullukkoo uffatte jaawwis lammeeffatte nus lafa keenyarra nafa qullaa yaanee lafa dhufteef lafoo taane marata hergamaas faradoorra baafne isaafuu gora tolu erga qooxii kore numaan waliin cinteesse idda gonnee nu muree kan saas gamaa asaree numaaf nu gidduu rare afaan keenyas cuqqaalee laqadamaan nu laale finna keenyas haqaare sanaanuu yoom nu maaree qochuma nutti seenee coraa nullaa sollosse dhisees ol nu gaagure ilaamee koo dhageessanii dubbiin galchaa qabdi egaa kunoo kana bu'aan baqqaana'uu erga holgaa guramnes kaan isaaf qalqallaawe kaan isaan qalqallaawe achiis achi namne erga halanchamne cumaa xuruurranne kan isaaf qalqallaawes kan isaan qalqallaawes ergaan takka marata hergamaan maramnee tubboofne gad murtuxxifamnee jinnee waliin conqolaane akkas kunoo argitanii bu'aa hojii keenya silaa waliin darbatamne darrabboomne ciifne lafa wirriiqqannee qaamaan wal barbaanne wal bobboraafanne gaggabarraas bayyaannannee ija naasuun wal hilaalle waan dabaati hunduu hidhaa qabaa afaan laqadamee kaanis cinteessaadhaan gaadiyoon raammoe kaan funyaan wal darbee xiixaadhaan madaawee kun ilkeesaan of dheedee jiraatti hajaawee hunduu reef of argaa
erga gad darbame marata hergamaan hunda akka sarbame. Egaa galtee mukti qottoo gonfa galtii guyyasuu wal taane warri itti miidhamne marata hergamaas of keessaa secca'uu fi irbuu walii seennee kanumaan jaranaa guddoo osoo hin dhabbamne hoggasuu ol kaanee xombora hidhanne mukas waliin rignee ichima buufanne gucas gooleffannee mannee maratatti marata hergamaa guggumnee mancaasuuf kaaneetti bobbaane. Hilaamee lammaffaa deemsa faroon dabde bobbaa galli dhibde. Wayyaa jara keenya farri afaan galtii waa'een keenya waa'ee taate osoo fagoon deemne guungumnii dhageenyee hejjaatti namminee hija mirmirsine gurras baadhessinee coraas kullifannee hargansuu wal murre. Batiif batatiishee shokiif shokokiishee xisiif ximbisiishee heeguuf tuggifamnee achumatti gogne garuu waan dhageenye takkeef tarakkeenseesi abadan nuun galle. Ammas nu gidduudhaa bitit jette gurratti qeensinaan afuura dhokfattee faana milikfatte achiis afuurooftee nu gidduu maam addee duumessa wal shakkiis nurra golboobsite. Nus waan kaaneef ol gaagurree wal jifannee wal qorbaanee wal boorrannee habaccarree wal hobbaasuu herga geenyee reefu waa hinnanne. Foggabbaa nyaatu nuti yeroo kaane of jalan hilaalle nu haara qabnuun fagoo qiyyaafanne miiltoo waliin jirru osoo haddan beekne himala heegalle. Osoo fagoon deemne isa nu fakkaatee marata hergamaa ka biraa baratuun nu gidduu dhaabbatu dubbiif mimmiixatu of keessatti garre. Isaan odanuudha marattoonni ergamaa tokko ilaa jennaan kaan ilaamee jedhe maal nutoo tokkumaa eenyu wal himataa jedhe abbaan marataa. Ammas itti fufee kan cinaa dhaabbatu inni soddaa kooti isheen gayyaa kooti isaaniinis firaa naaf hadeera baraa walitti heerumnee walirraas fuuneerra cheerchiis tokko deemnaa waliinis salaanna lafarrattis ta'e boris yoo boqonne bakka tokko deemna nutoo walii lubbuu attamii wal dhabnaa jechuun baaltii baaltan marattoonni ergamaa kunoo baasa lama maaluma jettilaa hekeraan calangoo fi dhiigni haroo qeerroo haqa isheetiif jettee hagartuu buruqxee osoo kana gartee yookaanis dhageesse. Egaa jara keenya durin jirree dhufe baaltii abbaa marata hergamaa macci hejjee laalu duguggurromme kan yaadaan dhugamee farda yaadaa koruun guluffiitti namme kan dubbiin galtee fi malaaf maltee jaraa keessatti hubate ijaan wal rukutee guca jabeeffatuun daggalatti namme. Warri yaada iree gucaan lafa haree osoo hin moggaamne yookaan gumaan baafne guddisaanii dhufee lammummaan harganne yookaan lallabatee lammummaan fudhanne nu tokkumaan moofamee warra gumaa waliin haratee naanna'ee dukkanatti namme. Haadaanis ni cabde maranni hergamaas faraqaa lammeessoo fi nurratti goobantee kan duraa caalaayyuu kun onu qircitee sanyiin hebiliisaas qeerroo keenya nyaatte. Foggabbaa ishee nyaatu garuu kan na dhibu warra nyaateen quufne sanyii warra qoshee qoshomaaro sanyii gadanqaaquu warra fidinyaannaa malee waa hiixannaan beekneen eessumaan wal geenyee jiruu nutti hadheessu duunus lafa jalatti maaf ciisa nu kutu heela jiidhan qabnis maalumaaf nu qotu. Qilee biyya keenyaa da'uuf barbaadamu lafa hilmaan qalloo baddannootti argamu naannoo moonaa hidhaa Iyyaasuu iraarsee lubbuusaa dabarse fuulleen kan mul'atu hin quuftutti guuruun maaliif nu hugguru hekeraa calanqoos maaliif ciisaa kaasu heelaa garaa qabus maaliif garaa raasu hinnoo hunda dhiisee seexaa garaa bulee hamaanaa habbaasaa booree honnee hubee ofirraa erga baasee callees godaajjisee filaal suuqaa dhiisee sabbata maanqoodhaa hidhattiin butatee ofirratti dhiisee meencaaf heeboo haayyaa haloottiin baafatee boraafatee ciisee irriban dammaqne keessas of dhidhimse. Maaliif ciisa kutuu irribaas dammassuuf maalumaaf abbaluu
wayyaa bada haraamu bada warra gumaa waa sittin fakkaatin waan inni of dedhe waan na ta'aa jirus waan na gurraan qabne ilaanis hin garre ekeran dubbata kan dubbanne seetee ekeraa isheen kufte haqa isheetiif jettee finnaa lubbuun jiruuf dhaamsa yoo qabaatte ekera dubbiftuun yoosuu biraan baafte seenaa darbaa dhufaasi labataa labatatti kanaan qaarisiifte kunoonunis geesse raagas nutti dhaamte kanaaf of immoo sin kan dubbanne seete raagaan uusalaalee akka dubbatetti maranni hergamaa guddoon nurran turtu dhaloota qubeerras habadan hin kuttu raagni abbaa gadaas kan inni dubbate maqaa waaqa guddaa fi falmaa labatammaani sabni guddaan kun tokkummaan ol ka'ee marata hergamaa ofirraa bibiinxee kan sa'at abbaa ta'uun yeroon isa hamma yaa dhaloota qube jedhe raagaan suni alaa hoomaan eegin situ galmaan ga'a dogoggorri kuttees barnootaaf si ga'a innat alaa heegdu eessaa makee ga'a haa jedhe raagaan suni dubbii mishoof na dhageessu liji Iyyaasu siinan baanaam liji Iyyaasu isa dura isa baallii fuudhee galmaa gadi ba'ee ol deebii sarbame baallis diinaan booji'amee baddannootti sakaalamee hin quuftuutti darbatame liji Iyyaasu lammeessoonis baallii gara baddee harkatti deeffatuuf gaaraa baddaa labee dheebuu bishaaniinis akkaan waxalamee baallii isaa fudhachuuf erga jalaan ba'ee fudhachuuf hiixatee asaasa dhaga'ee of duuba naanna'e akkuma hiixatetti hiixatee fuudhuurraa asaasa simatee eesobaan sossobamee irree harkaa sassaabbatee korojoo kaayatee osoo qara heeguu baalliin kasaa turte diin harkatti kufte liji Iyyaasuu lammeessoonis naasuu kanaan kaatee cillim jedhee garba keessa kute erga guyyaa sanaa inuma durgumaa garuu daakeen baane ta'us hin boqonne liji Iyyaasuu sadaffaa isa hammaa maaloo atoo qophoofteettaa liji Iyyaasuu sadaffaa siin ayyaamaam qeerroo amma falmaa itti jirtu kanarra ni haanta kasi maddii jiru harraba qaratee simoosuuf tirtiruuf maaloo qophoofteettaa moo akkuma kalee baallii keetti hiixattee qilleensa hammattee hin quuftuutti galtaa ilaa ogeessa koo qeerroo abdii sabaa atoo kana beekta seenaas qoratteetta baalliin gadaa kanaas taasa sirkaan baatu jechumaafan jedhe mirgi kee haa taatu soobii kolfi malee inni sirra jiruu fi kasii maddii jiru dhufa isaanii beekta amalli gaararraa fi summiini marrataadhaa warri ittiin deemanii qajeelchitee beekta qeerroo hogeessa koo atis naa gamnoomi malee hirra haanta jarri sanyii boofaasii marata hergamaa maaster pilaanii isheen maramte eetubbooftee kattaa isheetti hagaltu kanatti muradhu qeerroof qarree hayyaa qeerroo hogeessa koo luba akka baatuuf walaleessaan walaloo ana Tamasgeen Taaddalee Hundeeti.